Xeboo namni numa maraati baran. Laala zammaanoo zammaanoo. Mee duuba haya urjii live irra hojii jirraami. Akkamiin si godha oowwii yoo si fixe. An akkamiin si godha an bar bakka tanatti akkamii maal ta'e naan jedha. Ni oowwaa biyya san ni oowwaa minaamin joo qabda malee dubbii tirfii tana naaseen. Hin jiru biyya san yoo waa'ee maaltu naan kenna maaltu naan kenna. Dabilii. Eh? Sadiin baay'isa guys, triple. Sadii isa sadii. Natsuma na feeti Oromoon. Miskiin natsuma si fadhan isi miskiinumaa si daawwataa zammanoo. Nama Oromoon natsaa feetu. Ati kana natsaa harkatan lafaa. Natsa naxa na fadha. Nama ammaa kana qofaa si fadha bakka. Copy linkii. Halo. Copy linkii. Copy linkii kiyya meeqa Live geessa? gubbaa jira maal narraa feete? Meeqa gee jira? Assalaamu alaikum. Meeqa gee copy linkiin? Maal? Live irra hin jira dhufutti hima sii dawwala harma. Gabboo fi siif hin dawwala. Aboo tap tap share godha. Hunda keessan tap tap copy link share. Haa maal jette? Tettee oowwu. Tettee oowwu jette. Dubbii isaa hoolaa usne malee karaa takkaan jalaan ba'a. Abaaboo lama guys. Ilillii lama. Abaaboo lama. Illusha welcome. Ilillii lama. Yaa Umar Xoon tunnarraa buutee arra jarri kun gizeen gammadee ol ka'e gizee giftii guddoo kana. Namni biroo tokko. Wayaa jalaan qabu. Yaa rijil. Nam biroo tokko. Ay. Haya. Ara wayyoo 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 wayyoo. Yaa zammaano. Akkami maali? Yaa zammaano. Yoon numa usenaa wayyaa kaa kiyya diimaa kiyya qabadhe. Irra si wayya. Eessatti hin deema jette ma? Ay musti. Keessa baddee agarra. Morma qofaan mul'ata. Mormaa. Akkanuma kaataati footoo mattaawoqiyaatti illee gisee kaatu. Fuula qofaan. Live gisee seentu laa dhalaan harma gurguddattu fuula kana qofaan si dhufti fuula qofa as qofaan seenti. Zabana ammaa bar harmi gurguddaan barbaadamaa bar. Sa warra harma barbaadu gaafadhu gaanna naggaadee harmaatii himteen. Guys sadiin baay'isa. Ummatuma keessaan nin baa'oon na dabbaru jiran. Wallaahi baatullee homaa rakkoon qabu. Maaliif faayiduma takka siin qabu nisan. Natsaadha kana. Natsa na fadhan. Oromoo. Ati tokko Natsa na natsaadha. Sadiin baay'isa lamaan baay'isa nama cal jaanitu biyya keessa na ilaalan takkaa share hin godhan. Yoo hin qabne namni ifiif ha qabutti share godha. Hay. Maali Oromoon akkana? Ta onneen haphiftu tun. Oromoon durafte bara Oromoon dhugaa. Oromoon dhugaa durafte si fadhan. Yoo bira dhufte osuma akkas si fadhanii biraa deemta. Si kabajan. Yaa Rabbi Oromoo duraanii san deebisi. Waa takka isaaniin gootu siif godhan. Way Oromoo dur. Ah! Marrintii ammaa tana na qaqqaba ilmaan na qaqqabaadha. Durafti Oromoo. Oromoon uummata rasu. Maa godhaa. Tokkotu harma guddaan nama waa namaa godhaa jiru jira akkam. Maaltu naan geere waa'ee harma guddaa? Naggaadee harmaati ani. Harma guddaa waa namaa godha. Maal maal ta'e naan jette. Otu guutuun hin jaalladhan sodaatina. Eh? Dantaa isaati gaa. Hayi yoo waarshaa yaa urti. Harma guddaa maal naan jette. Harman naggadaa. Harmi guddaan barbaadamaadha bar. Nama dallaaluma mana dhaadheessee gurguruu deema. Bakkuma keessa dhabde immoo harma kan kee kana. Kiraa itti qaalee irraa kafaltaa kiraa. Yaa zammaanoo immoo ee irraa hin kafala irraa kafaltaa baatee tanaaf. Meeqa irraa kafalta? Na gargaartaa? Haa bara rakkattee bara. Dhaadheessitee duute. Dhaadheessaa jirta urji. Abaatii sanaan na gargaaruu deemtaa? Baatiin meeqa? Baatitti dooraaluma 100 laa dooraaluma 1000. Inni nu akkas hin baasu. Maal jechuu feeteeti? Dhuguma sitti himere. Fidaa kiyya bee. Waree. Namni nama hoosisu hin jiru. Kasheer godhu garuu arkaa jira. Taaptee illee arguutti hin jira. Ana biraan fali. Takkiin adda oolamu jira. Nama 200n jiran takka namni taap godhee nama sadii immoo takkiin nama shanuun gofu. Faayiduma takka. La aboo achi qaba. Hayi. Kottu gaa kottu firraa kottu kossen kottu. Kottu. Ay maal na baay'ee rifadhee wallaahi waan Eessatti kana jettee duba harma namatti as dhiibda? Egaan achi dhufe. Iraan na dhawwayya misaa'ilaan harma guddaa kana natti as deemu. Hayi. Eessatti akkana jettee as deemti silaa ishii? Wallaahi bakka gizee namni dadhabe jidduu niixatu takka hin jiru. Hayi kasongo. Tun ta ajaa'ibati kasongo. Kasongo yeeyyee sun sii bee. Amma bitatte mandiila kana. Maal mandilli bar sooftii bar. Fooxaan baana. Mandiila beektan isin ijoollee alaati. Kuni mandila hin jedhamu. Mandila jechuun afaan Arabaatti sooftii fuulaan xaragatan. La ilaha Arabooyitee gabra. Dheengadduma wantuma cilee takkaatu asii ka'ee biyya Arabaa dhaqee arra mandiila wallaalteeti. Mandiilaa fi sabbata afaan beektu. Googaraan beektu. Hunola. Bar afaan jira kanaan beektu. Abaaboo lama gaayis dafa. Abaaboo lama. Karan kotte. Jeerkaanoo. Sadiin baay'isa. Gizee dhufte habaarii dool darba isin akkasuma. Kun mandiila jaamaa hiinuma sooftiidha afaan arabaatiin. Arabaa maaltu nageen? Araba qomaacaa arga araba arabaa fi jinni. Arabni Oromoo caalee hin jiru. Oromoon babbareedduudha. Jirumaatu itti hin tolinni malee. Namni keenya osoo jiruun itti tolte arabuma kanaa habba meeqa ta'a. Wallahi wallahi. Nama keenya rabbi jiru itti haa bareechu. Bada dhabaaf namni keenya daddaalachoome malee Oromoo irraa arabni hin jiru wallahi osoo jiruun itti tolte. Jiruma itti hin tolin nama kiyya malee hin argeen. Hin arge wallahi. Oromoo yoo jiruun itti tolte araba ishiin Oromoon rabbi Oromoo jiru itti haa tolchu. Namni akka Oromootti uummanni babbareedaan hin jiru beek. Rakkoodha. Rakkoodhaatu nama keenya shaaggaraa godhee waan dachii bubuqqaan fakkeesse malee namni keenya yoo xiqqishuma harkatteetuma jiruun itti tolte. Wala bushuq kana namni keenya. Bushuq uuma haga nama keenya bareeduun agarre. Neema. Meeron ወየ ዜማ እንዴት ነህ? Waleetiin ሰላም ነሽ? ዜና ዜና እግዚአብሔር ይመስገን ሰላም ነው። አለ ውዴ። እንደ ውዴ ዜማዬ ከየት ነው? የት ሀገር ልጅ ነሽ? በእናትሽ የኔ የጉጂ ልጅ ነኝ፣ ግን እሺ አዲስ አበባ ነው ያለሁት። ኡርጂ እንዴት ነሽ? ሰላም ነኝ። ጉጂ ነኝ። ጉጂ ቦረና ጉጂ። ኧረ አውቃለሁ። ቦረናን በደንብ ነው የማውቃት። አባ ውዴ ከለርሽ ደግሞ ትክክለኛ የቦረና ከለር ነው። ወየ የዛ ሀገር ልጅ ነኝ። ወየ ኡርጂ። Miti qoy obbali. Aboo Zainabo. የዛ ሀገር ልጅ ነኝ ዜማ፣ ግን የምኖረው አዲስ አበባ ነው። Thank you። እሺ thank you ሜሪ፣ thank you ሜሪ። በቃ follow አድርጊኝና አብረን እንገባለን። እሺ ሌላ ጊዜ። በዚህ ቆይ፣ በሌላ account follow አደርግሃለሁ። በዚህ account ብዙም ስለማልገባ ትላንት ነው የጀመርኩኝ። በሌላ account follow አደርግሃለሁ። እሺ። እሺ እምዬ፣ thank you የኔ ቆንጆ። ወይ ጉድ! Yaa Rabbi, Oromoo jiruutti tolchi. Oromoo silaa jiruutti tolte araba caalti wallahi. Oromoon bushuqa, namni keenya babbareedaa bar. Wallahi namni keenya baadiyyumarraa gisee xiqqoo dhufeetuma waa nyaatee xiqqoo juusa fa'aa dhugee ni bareeda wallahi, araba na fakkaata. Rakkoo wanni nama fokkisu rakkoo, Rabbi rakkoo nurra haa buqqaasu. Ati onnummaan fiddee kutuu fooqalitti. Shape qabdi bareeddu profile ishii. Oo, shape ilaaltee fiddee. Ee, akka keetii miti, walii gadi naqan namiyyuu. Maal jettensi የኔ ውድ jettee maal jettensi? Meerooni maqaan. Zainaba sin jette iyyuu waan tolchuu maqaa. Baga naan jette, baga Umar Khadiir harma qabu. Baga aanaan jette. Baga si cabsite wallaahi. Yaa Rabbi, Oromoo jirutti tolchi. Wallahi nama keenya Rabbi jirutti haa. Maal ni fokkotte? Lakki, bada dhabaaf malee namni keenya qashtii bar wallahi, Arabarra Oromoo bareeda. Faranjirra Oromoo bareeda. Amma miyyoosantu si bareede. Miskiinummaa tana Rabbiin awoo ah. Ana miyyoosantu si bareede. Miyyootam sa jaartiin tijaa kana naan jettee ni naafne, maali miyyooti? Live hojii naar. Miti, ati jaarsa namaati, odoo nan jiruu fa'a teessee namaa hojii kofuun hin jiru. Maaliif hin ta'u? Bakka anaa feete qofa hojii kofuun hojii taphatamu. Deemee na wajjin haaseen. Deem. Gurbaa maal? Na wajjin haaseen deem. Wanni namaa gizee guyyaa 4 nama bira bule ka'eefin nama fakkaata. Tokko chaarjiin akkan hinaan jedhu tana chaarjii itti kannee naa kannuu didoo qaanfatee. Wanni namaa gizee guyyaa 3 nama bira bule kanuma ifiin nama fakkaata. Tanas guyyaa 3 live hojjisanii jaarsuma ishiin na seete natti hin ergin. Jaarsuma ishiin na seete. Gabra. Urjii natti hin ergin. Hay, maal taate Zainaba, Zainaba maal? Na emaruuf deemta. Na emaruuf deemta. Hay. Dhalaan gisee jaarsa namaa guyyaa 2 hojii kofalte guyyaa saddeetii jaarsa ishii seeti. Hay Zainaba. Naa jijjii deema. Jiru goggogii taa'e moo yaa Zainabaa teenya. Umar Khadiir. Umar Khadiir. Yaa Zainabaa teenya, waa wajji dabarsina yaada dhumee gaafa akkasi qaraa hojii guuruu ture. Waa takka si wajjin dabarsine. Yaa Zainabaa teenya, taa'e immoo. Taa'e immoo yaa Zainabaa. Waan si wajjin dabarsite akka hin qabu. Deema siinurraa. Shallee mana fiqaadu. Taa'e Zainoo teenya gana immoo. Taa'e Hin taa'u. Hin taa'u. Shallee mana fiqaadu. Gaafa akkasii ashara hojii dhumnee ganda ganda maammasan hamannu san yaadattu yaa Zainoo. Hin hamanne, takkaa nama namanne, tujjaarri ni dalagata, miskiinumaan nama hamata. Miskiinumaa tashara dhugee nama hamata, nuti tujjaaronni ni dalagan. Ni dalagan. Hamiin dalagaa miskiinaati. Hamiin dalagaa warra hojii hin qabneeti. Yaa Zainoo teenya, na dhaggeeffadhu mee. Sa'a buna dhugnuu hin qabnu, nuti buna dhaabbina dhugnee deemna kara dalagaa. Yaa Zainoo teenya, ni yaadataa gaafa taaziyaa ganda maamma keenya dhaynu san teenyee waa meeqa asoon ture yaa Zainoo teenya, sanutti irraanfate. Ammoo ta'a yaa Rakkoo isin Zainoo teenya. haasoftan isinii dhaggeeffatu ture akka abbaa qabeenyaa tokkotti. Akka Zainabaa teenyatti, akka Zainoo Hamii laal teenyatti akka laal dhaggeeffadhu, hamii farada kijjiba dalagaa miskiinaati. Miskiinaa deemaan namni dalagaa qabu nama hamatu hunda qabu kara dalagaa isaa fiiga. Hasharaa ka dhugus miskiinuma mashaqqaa ka dadhabne ka waa faradus takka Rabbi nama keenya addunyaatti haa haqan. Dhabaatu nama akkana godhassaa namni goblolaa'e. Tap tap godhaa guys. Ish, tanneen summanni kuma oo ganama nama akkamtu na laala. Ganaman. Zainoo hin aarini Zay. Namni na laalaa jirtan urjii tar takka warruma ashara dhugu saniinuu ibirrii fayyadamaadha. Ibirrii filannoo keessan goradhaa. Zamaanoon ambaasaaddara ibirriiti. Itoophiyaa keessa namni Itoophiyaan qabdu biyya tana keessatti ana ilma Oromooti. Gurbaa keessani. Sababaa kiyyaa guyyatti namni 5010 ibirrii banatuu qaba. Qureeshii koflaa fi tapha kiyya gizee yaadachuu feetan ibirrii fayyadamuu qabdan. Karaa gabaabaan maallaqa namaa erguu, kaashii fudhachuu. Nu ibsi faayidaa ibirrii. Ibirriin faayidaadha. Onlineaanis ni dalaga, offlineaanis ni dalaga. Akkuma nama gartee maallaqa gaafatuuf saddeet duwwaa afur godhutti akkasumatti gaafattee xuuxeetuma namaa ergita karaa gabaabaa. Kanaafuu ibirriin filannoo keessan haa ta'u. Yee! Qureeshii family. Okay, anasiis akkamsi? Akkamittiin si maallaqa keessa haa duba? Silkii akkamittiin haa? Maallaqa biyya alaatti yoo naa erguu feete ibirriidhaan ibirri irratti galchaa jetteeni jara alaatti yoo kan ta'eef ibirri naa galchan ani immoo anis namaaf ibirriidhaan namaa galchuu ni danda'a. Asitti transfer biyya keessa baankii ati maallaqa kaattee fudhattu kana baankii jechuudha. Baankii karaa salphaadhaan karaa international fooyya'aa ta'een kan dhufe ibirriidha jechuudha. Kan namni fakkuudhaan Waan takka namatti hin ulfaatu. Akka harma keetiitii miti. Hin ulfaatu ibirriin easydha. Qaalicha singigoo nama sii jee nama aboo qaalicha if kabajaaya. An sii jee kaa akkanatti maqaa azzala waan taane barreesse mute godhu jarjaru jiru ati na arrabsitaan singigoo kaara hin qabneen. Zayino. Dhiifama. Dhiifama dhiifama Umar Khadiir. Harma qabu. Qaali. Taa'ee bakii. Kakutaa afurii kufe. Bagaan kun. Si maaluma taatan si maaluma. Mee laal wal xiqqeessuu isaanii hogguun ta'u gaduma yaadan. Gaduma yaadan. Sabsaniiti Hin beektu bakka nama keenya hin beektu. Nama keenya har'a zamaanuu pirezidaantii mootummaa yoo ta'e bar ajjeesuuf deeman. Oromoo takkaa namni biraan gabroomse Oromumaata Oromoo gabroomse. Walumatti hin hafan bulguudha. Bulguu. Arra mucaa isaanii kana yoo guddatee guddadhu jaanii dhiibu irra miila qabee ganna darbee ganda keessaa hashara duunee wajji nama hamanna jechuudha. Uummata akkanaati hojii jiraachaa jira. Badanuma oobsine. Alex kiyya welcome habibi thank you. Eenyuma coon. Irraa dhaabne kam goona uummata kana. Buquqa uummata buquqa. Namni nama ifii jabeessuu qaba. Laafaa isaatis gorfatuu qaba. Shafaafaa isaa kamiin likkanaatis abshiir jee jajjabeeffachuu qaba. Isaanuma keessaa namni tokko waanuma gaarii tokko dagee ol ba'e miilatti fiiga miila qaban eenyu isaa wajjin ganda keessa taa'ee hashara dhuga. Wanti yaanu sababa afaan Amaaraa qofa beektuuf hin jiru. Miciyyoo sana akkan ol qabanii matarra kaayatanii Oromoodhaan. Ana ka afaan torba beeku, ka afaan Kiswahilii, afaan Fireensi Mokkor, ka Kiswahilii dubbatu. Ana ka afaan meeqa dubbatu kanaaf immoo kabajaan kannitu. Woman asirra dhufee hojii taphadhuuf jecha. Amma birrii fi ambaasaadara ta'etti hattuu siin jaanii si arrabsan. Uummanni yoo ati dalagattes hattuu namaan jiru. Yoo ati hattes hattuu namaan jiru. Oromoo nagareen. Hattuma siin jaan isaan. Maal qaba silaa? Kana ummata haqa isaanii hatuun nu rakkoon qabdu. Naatu hata silaa. Rabbumaan nan dhiifneef malee. Hattee nutti hin dhufin dhiisi nurraa. Ijoolleen takka takka ijoollee Halaali. Addunyaan dayyuusa halaali. Jaartiin isaatu halaali. Jaartiin miiraa isaa bantaati. Gowwa. Live kan kee maal jee katabbii takkana fidee akkam? Daqiiqaa 2 booda ni cufamaa. Laalaa keeti suni. Wayyaa yuyyee. Oo kiyya. Yunii. Keeti. Kun akkana ilaalan. Comment kanaatiin fadha. Jabaadhu ilmaa deeraa si cinaa jirra. Akkana laa comment babbareeddu barreessaaf jajjabeessaa. Hayi zammaanoo kun jechuun safaa godhani. Maaliif wal xiqqeessaa oolan? Bakka xiqqoo mataa wal Wanni miidiyaa kana gubbaa wajji iyyaamisa. Ah. Wallaahi laazim hedduu nama waarsaan. Saniin na aarsee baran. Malee maaltu naan ga'een arraba fideen. Hayi. Ni beekan lakki waan jaan wannidha. Aaruun qabda. Anama kijibatti na aaru. Ani inumaa dhugaan na aarsaa uwwisa takka. Dhugaan na aarsa. Tun na aarsa. Hayi zammaanoo wiinii sagal guutuun. Nan beektu isaatti urjii. Qureeshii bar gurbaan kun. Hundi keessan tap tap godha wiinii tana balleessaa ni ana. Dubbii namaan agarre an urjiin na fide an urjii maaltiin beekan dubbii namaatiif jinni isin qarratan. Dubbii namaa tamaan akka inni zammaanoon achii beeksisuu eegaletti comment barreessuu eegalaan na aarsan. Warra baankii biraatti gaanii naafanii. Wallaahi na aarsan. Ibirriin kuttee jirti. Ibirriin kuttee jirti. Urjiyya deeqaa takkaaf waa siif hin tuqamu jaa screenni okay saniif. Maali si darbuu deemaa keessaa. Takkaana darbaa takka wanni dhanna godha. Irraa ka'a. Takka gaafii na gaafata. Copy link godhaayyee. Copy link godhaa, guys. Michiin zammaanuu tuquu didde sun as hin dabriin, copy link godha. Hootu zeenii birriidhaan wayyaa uummata mootummaa ajaa'ibaati. Wallaahi wabillaahi. E-birri international. E-birriin international. Maal fidda? Dalagaa. Ni beekanii bar, ni beekanii. King jedhaniin baankii tana. Zammaanuu Ha? sira deebi'ee wanti sira deebi'ee silaa wayii si darbaa. Sakandii 20f akka ta'uu deemuuf takka na baasa, takka gaafii wayii na gaafatan sa. Copy link godhaa, guys. Maali boo, birriin fadhu TikTok. Osumiyyuu afaaniin bulgu. Si ergan isa wallahi micoon tun ni ergamte. Laa, wallahi isin gaafadha kaa waa'ee kanaa osoo hinaan waan sun dhufeef hin jedhu. No, fayya kasaniif hin dhufne, lakki. Gizee takka TikTok ni erga. Haa, waan hamaa yoo ta'e yoo baran nama si deeggaree si hojii deemu ni qalladdaati. Hayi, kun nu darbe. Akka jabadhuuf. Darbame. Wayii, zammaanoon darbame. Yoo dhufine inni gaa. Kun fuula guure ummata ona fuula guuranii hin kofaltu. Oromoon koflaa jeetuman dadhabee ummata kana rahaa godha, hin hiraarina. Ijoollee xixiqqoo babbareedu tana siyaasaan mataa dhangaggeessite hin kofalan. Rahaa godhaa Oromooti. Abbaan fadhe dantaa isaa ha qabsaa isin jahu haa qabsaa'u Oromooti. Mataa if hin nyaatina isin ganaa ijoollee dhaabee Abiyyi maal ta'e, Jawaar maarrijoo jee, mootummaan kun maarroota maaltu siin ga'e? Jiruu ta'e jiraadhu adde rooki. Ijoollee babbareedduu tana nu jala daddamaasanii siyaasaadhaan. Bocolli koflaa Oromoo, koflaa rahaa godha. Jiruun duniyaa xiqqoodha. Guyyaa duutuun beektu. Ijoolleen deengadda bishaanitti duute sun lubbuma akka tijaafteetii mi'ootuu tana qabdi. Jiraachuu ni feeti. Jiruu tana jijjiirre jettee bishaanitti dhumte. Amiin. Rahaa teenya haa fudhannu. Yoom rakkanne nuti? Takkaa rakkoo yoom agarre? Rakkoon agarre namni keenya. Biyyi namaa kophee nyaattee balloo baatee yeroo. Namni keenya oorruu isaanii gurguddoo tana dhiiseeti Su'uudiin deema. Intalti abaroo ziingoo 10 jaarti jee deemee bishaanitti fixe. Rabbi rahmata haa godhuuf. Akkamitti nama keenya biyya teenyatti hambifannee jiraachifanna? Akkamitti wajji rahaa goona? Rahaa yaaduu qaba namni, sammuu isaatiif onnee isaa tanatti rahaa himuu qaba. Cinqiin himinaa, ifin hiraarsinaa mataa keessan. Ijoollee babbareedduu meeqa? Warra dhiyoon tana qabsoo keessatti miilli dhahamee harki dhahamee sanuu osoo wal dhaannatini qabsoo lammaffaa wallaahi ni qoramta. Ni qoramta inshaallah. Qabsoo lammaffaa. Warra kalee qawwee miilarra dhooytee manaa sadaqaatti kadhatu jirru kana ruuza keessa takka osoo hin bitiniif qabsoo biraa. Hiraar hin dan anamma wani na yaade maali? Zammee keenya booruu duuta maaliif naan hin jenne? Rahaan fadha. Rahaa Rabbii kiyya, alhamdulillah, astaghfirullah wa natuubu ilee. Rabbii kiyya cichuu, isa guddisu, isaaf galata galchuu. Namni yoo Rabbiif gabran taane namumaaf gabrata. Dhugaa keeti Rabbii wallaahi. keenyaaf nuti ashkara taanee, nuti Rabbii keenyaaf takka ashkara taanee hin beeknu, Rabbii keenyaaf ashkara ta'uu feena. Dhagee boorsaa akkanaa kaayyannee tumoo taariba yaa ol. Umran xawiilan ilaalamee dubbii teenya tan. Boorsaa akkanaa fannifannee. Rakkoon nama keenyaa Pro Max Pro Max, rakkoo Pro Max, Ultra, cinqii Ultra tana tanaa sii bahaa dhufa. Namni qalbii isatti anamma wallaahi wabillaahi urji dhugaan sitti hima, nama biyya arraabe, nama beela keessa dhakaa qabbanaa akkatti gad liqimsuu fadha. Rakkoos ni beeka, beelas ni beeka, waa hunda ni beekna. Garuu rakkoon faarsu namni rakkoo keessa taa'ee rakkoon haasa'u qalbii isaa tanatti hiraarimuu qaba. An amma namni akka kiyyatti tujjaara qalbii kanaan jiru. Wallahi. Ka qalbii miskiinaatu gizee na bira dhufe ni tujjaaru. Abdiin itti godha. Abdii wali goona. Abshir jiru duniyaa irra haatee fudhu waan jiru takka. Ni wallaahi. Amma ijoolluma xixiqqishoo tanaa taa'ee hiraari mataa if nyaata. Mootummaa maarriyyoo ta'e kun akkanas maaltu naan kenna? Dhimma kiyyaa miti. Dhimma kiyyaa miti. Mucaan adeera keetii yoo mootummaa ta'e bishingaa siin bitu. Mootummummaan mataa keeti. Jiruun ta'e jiruu tan teeti. Namni jiruu isaa injifatee jiruu isaarra mootummaa ta'uu qaba. Ijoollee babbareedduu tana siyaasaa mataa kortee mataa dhangaggeessite dhabee annama. Hunoo dhalaa akka teessanii babbareedduu tana laalan. Mataan nyaadhamte isin waan matanaaf lafa baddaniira siyaasaan. Eenyu siyaasaa isaa haasawu? Eenyu siyaasa abalu Jawaar maal jee? Xurumbaa tanaaf dhiirtii isin fuutu hin jirre. Eenyu taa'ee silkii ilaale abalu kana jee siyaasaa abaluu abaluun akka jedhe geesse eessaan isin fuutu dhiirti. Ijoollee babbareedduu kichaa tana siyaasaan mataa dhangaggeessite. Khalaas. Babbareedduun akka teetiitu mana tatteesse. Dhaloota kan akkam ijaarree waliif fuunee biyya tanaaf ilmaan babbareedaa biyya bareedduu bakka ilmaan sammuu bilisaan itti guddatan gabrummaa qaraa oolan tanaa nan kore gabrummaa tana arga bilisa namni abbaa if hin gabroomsin namni ilma namaa rabbi bilisa godhee isa uume an bilisoomaadha. Alhamdulillahi rabbil alamin yaa rabbi bilisummaa naa kanne tanarraa hin fudhatin. Bilisummaan rabbiin jalqaba naa kanne nan fincaana nagayan dhaabbadheetiin deema urjiitii. Bilisummaa guddoodha fincaanuun akkatti jaratti hin baasinii. Wa rabbil kaabaa fincaan sirraa bahuun bilisummaa guddoo. Alhamdulillah hafuura kana baafadhee ol naquun bilisummaa. Ta Oromoon barbaadu taraan yaa rabbi na sattari. Wallaahi namni bilisummaa rabbiin isaan kan hin beekne bilisummaa namaa jala fiigaa jira. Sibiila moo sibiilaan na bilisummaa qilleensa kana bilisummaan qilleensaan akka gabbaasee ol naquu kana. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Hundee fi ayyuu amma ilaalama. Bareedina kee ilaali. Mee takka itti deebi mee takka itti deebi bilisummaa sin garsiisa. Jiime. Alhamdulillahi rabbil alamin. Way mi'a way bilisummaa wallaahi urjii wallaahi mi'a. Alhamdulillah kun walaa bilisummaa. Alhamdulillah. Summa alhamdulillah. Summa Yoo bilisummaa tana caalte jira funyaaniin na haa baatu. Funyaaniin. alamin yaa rabbi. Haa asiin nu geessi. Wallaahi. Ammallee Asiin nu fuuldura. geesse. Tana boodaati sii beeka. Tana bilisummaan nama keenya. Eeguma hiraar dhufe namni keenya. Subhaanallah godhaa. alhamdulillah dhiise. Tanaa dhufe amma silkii akkatti ol haxaawanii gata xaawan tan. Gabrummaan tana malee itti muddu kasiin jedhu dhufee itti muddu. Gogombisi irra marsi ka jedhu dhufee hin gombisu. Taa'ee Bilisummaan jireenya mataa ifii kanatti khayrii himuu, onnee ifii tanatti milkii himuu, fuula kiyya dura guddinaa jira, jaalalaa jira, bakka yaade kana nan gaha. Yaa. Kuyyoo hudduu mootummaa arraabee milkaa'e. Ati rabbii kan keetti cichii salaata kee rabbii kan kee kadhadhu ni milkooyta. Namticha nama qabate osoo hin ta'in namticha rabbi qabateetu nama mo'a. Namni rabbi cichuu qaba. Dargaggeessaa fi namni keenya jabaan keessattuu ismaarti ta'uu qaba. Jiruu isarra fokus godhuu qaba. Nam meeqa dhabnee erboonti hiraariin hiraar qofaan sammuun nyaadhamtee osoo waa meeqa godhuu danda'u hin danda'u jeefitti hime. Innaa itti hiraaran keessa ilmaan haadha Salamoon. Wayyoo numan rifadhe way numan rifadhe jechi inni jeesu waan biroo fakkaata agartanii. Ilmaan haadha Salamoon hin jedhe. Wayyoo faxaari tigusuun sixeen. Maal? Dubbii biroo fakkaata. Ha? Umaa Maal fakkaatti? bareeda jirta. Afaan keessan hin beekan warra Kaayiroo. Aboo warra Kaayiroo irraa waraa jaalla. Warra Kaayiroo jechaan waliin.